bareedaadha. Waggaa 1440 rantanaa jirru kana san barreeffame Qur'aanni. Sabni inni barreeffameef addunyaa tana guutuudha. Suuraan Makkiyaatii fi suuraan Madiinaatis jirti. Akkas. Quraana keessa hojira. Maaltu? Barreeffamni itti barreeffamee fi iddoon itti barreeffamee fi sabni itti barreeffame. No. Hadiisa irra jira malee Qur'aanni baratti barreeffame yoo kan jiraatu taate poostaadhaa fi inboksiidhaa fi iimeelii irra barreeffamuun dirqama. Sigalee makaan jee yoo barri itti wanti tokko ka'umsaa fi ga'umsa hin qabu. Akkana obsi obboleessa koo. Osoo yoonii fi barri itti barreeffame baatiin isaa guyyaan isaa taarikhni bara 1000 fi hanqas jaamee kan barreeffamu taate dirqama inboksiidhaa fi iimeelaa fi gartee poostaan achirratti barreeffamuu qaba takka bilbilli. Maaliif jennaan waan kana kan barreessinee bara hanqanaa fi hanqana baatii hanqanaa guyyaa akkanaatti barreeffame mana maxxansa abbaa abaluu ja'amutti barreeffame yoo dogongorri jiraate poostaa kanaan iimeela kanaan inboksii kanaan nu qunnamuu ni dandeessan. Because ni sirreeffanna fuula duraaf dogongora yootti dabalame yoo ni firraa irrates yoo gartee qubee keessa rakkoon jiraates yoo dogongorri gartee waan akkanaa jiraates himaa fi jechaa fi dogongorri seenaa dubbatame ta dubbatamaa jiruu fi ta ulii dubbatamuu ta'u haas keessa barreeffamerraa yoo rakkoon xiqqaan takka jiraatte inboksii kanaan iimeela kanaan poostaa kanaan bilbila waan kanaan nu qunnama fuula duraaf inshaallah ni fooyyessina haja'uutu barreeffamuun dirqama. Maaliif jennaan hogguu sun dubbiin sunu dubbii namaa jaamti. Garuu Qur'aanni suuraa lammaffaa aayata 2 irratti dhaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Qur'aanni kun daqiiqa takka. Qur'aanni kun dogongora takka dhabuu isaa if keessaa akka hin qabne rabbii ol aane biraa bu'uusaa nabi Muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam bu'uusaa inni kun qaceelfama xumuraa fi goolabbii ka'aalama guutuu gartee saniif ergame ta'uusaa keessa inni kun makaa fi wal dhabdee fi wal ciniinuu qabaachuu dhabuu isaa Qur'aanni kun kan namni ittiin saalfatan osoo hin ta'in kan namni ittiin jiraatan ta'uu isaa inni dubbuma rabbii ol aane kan gara jannataa nama oofu ta'uusaa kiliir qulqulluu duubaa fi duraanis wanni takka ittiin makamne ta'uusaa keessa shakkiin hin jiru jaa. Inni qaceelfama warra rabbi sodaatuutii jaa. Akkasi obboleessoo. Fakkeenyaaf Habiibi amma bu'ee gaafa Quraanni jedhamu waraqaadhumaan gadi bu'ee moo akkuma sagaleedhaan gadi bu'ee moo sagaleedhaan gara namootaa dhufee namoonni Quraana kan akkuma macaafa qulqulluu namoonni garaagaraa biyya garaagaraa biyya adda addaa ta'anii barreessan Muhammad fa'aa barreessan immoo gaduma bu'e akkuma bakakkaa yooma yookiin akka waraqaa gadi bu'e innaadhamu asumaan gadi bu'e. Lakki namoota barreessantu jira. Lakki Qur'aanni bakka takka akka bakakkaatti bu'uun amma yooni fi ilaalle kitaabni Muusaadhaaf kennamee jira. Kitaabni gartee Nabi Allah Daawudiif kennamee jira. Gartee kitaabni Yesus Kiristoos takka Jesus takka Isa alayhi salam ala nabiyyina wa alayhim salatu wassalam isaan hundaafuu kennamee jira. Yoo ilaalle Nabi Muhammadii fi sallallahu alayhi wasallam kenname irra bu'ee jira. Nabi Muusaa irrattis bu'ee jira. Hunda isaanii irrattuu bu'ee jira. Garuu bu'iinsi Nabi Muhammadii fi Nabi Muusaa irra bu'u gargar. Nabiyyoonni asiin dura kitaabni fakkeenyaaf Nabi Muusaa yoo tokko keessaa fudhanne akkana ja'a. Fi jumlatin waahida bakkuma takkatti gartee lawhaa irra barreeffame isaaf kenname. Guututti bakkuma takka barreeffame. Wanni itti deddeebi'uu fi wanni takka illee hin jiru. Gaafa Israa'eelota fuudhee najaa baasu Rabbiin ol aane gartee najaa baasee ummata Fir'aawnaa halaake eegas booda kitaaba kennaman isaan. Kitaabni sun immoo fi jumlatin waahida bakkuma takkatti dimshaashaan barreeffamee kenname. Garuu Qur'aanni Rabbiin akkas jaa Qur'aana kana sirratti buufne jaa maal akkamitti alaa muksin suutatti sirra buufne waggaa 23 keessatti Qur'aani irratti bu'ee xumurame obboleessoo waggaa 23 Muuseen bakka takka fudhate guyyuma takka fudhate ka'ee wassalaam
jeetuma ka'eef irraa kutee bayi. Garuu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaa muksin laal suuta suutatti isaanirra bu'e. Akka nama hundaa galu, akka nama hundaa ta'u, adda bahu bayaana sababaa nuzuulaa wanni kun Makka buute, ayaan tun sababaa kana buute. Tun Madiina buute, sababaa kana buute. Tun immoo achii fi achi bakka kana jaamtutti buute, sababaa kana buute. Akkas jaamee gartee akka namni hundi sirriitti gartee qalbeeffatuuf waggaa 23 keessatti bifa jechaatiin akkasitti irra bu'e. Si galee? Amma ifanaan taane bibii koo gaafiin si gaafadhe.